Kun barnoota qubee Afaan Oromooti. Akkaawuntii kana like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Har'a kan barannu sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa ta'a jechuudha. Jecha tokko barreessuudhaaf sagalee dheeraadhaan yookaan immoo sagalee gabaabaadhaan barreessuu ni dandeenya jechuudha. Jecha tokko keessatti sagaleen kan dheeratu yookaan immoo kan gabaabbatu dubbachiistuuwwan Afaan Oromoo shanan irratti hundaa'uudhaan jechuudha. Qubeen dubbachiistuu Afaan Oromoo yeroo tokko ta'ee barreeffamu yeroo qofaasaa barreeffamu tokko ta'ee sagalee gabaabaa nuuf kenna. Yeroo qubeewwan Afaan Oromoo dubbachiistuun shanan yeroo lama ta'ee barreeffamu immoo sagalee dheeraa nuuf kenna jechuudha. Sagalee dheeressuuf yookaan immoo sagalee gabaabsuudhaaf dubbachiistuuwwan Afaan Oromoo shanan irratti hundoofna jechuudha. Fakkeenyaaf dubbachiistuuwwan Afaan Oromoo shanan bifa kanaan jiru. Aan tokko ta'ee gaafa barreeffamu sagalee gabaabaa nuuf kenna jechuudha. A jennee waamna. Gaafa lama ta'ee barreeffamu immoo sagalee keenya ni dheeressina jechuudha. A jennee waamna jechuudha. Qilleensa somba keenya irraa ba'u ni dheeressina jechuudha. A A E E I I O O U U Bifa kanaan dheeressuu fi gabaabsuu dandeenya jechuudha. Sagaleewwan kun sagaleewwan dubbachiistuu dheeraa fi gabaabaan kun qubeewwan dubbifamaa wajjiniinis bifa kanaan ni barreeffama. Fakkeenyaaf isheen kun qubee dubbachiistuu takka of biraa qabdi waan ta'eef sagalee gabaabaadhaan waamna jechuudha. Ba jennee waamna. Isa kana immoo qubeewwan dubbachiistuu bifa wal fakkaataa lama waan of biraa qabuuf baa jennee waamna. Sagalee keenya ni dheeressina jechuudha. Kun dubbachiistuu tokko waan of biraa qabduuf bee jenna. Isa kana immoo bee, bi, bii, bo, boo, bu, buu, ca, caa, ce, cee, ci, cii, co, coo, cu, cuu, da, daa, de, dee, di, dii, do, doo, du, duu. Bifa kanaan haga hunda isaa haga zaa ga'utti bifuma kanaan laaluu dandeenya jechuudha. Hunda isaayyuu Gabaabumatti sagalee dheeraa fi gabaabaa adda baafachuudhaaf dubbachiistuuwwan laalla jechuudha. Dubbachiistuun Afaan Oromoo wal fakkaataa ta'ee gosa tokko ta'ee yoo tokko yoo lama barreeffame sagalee dheeraa nuuf kenna. Yoo tokko ta'ee barreeffame sagalee gabaabaa nuuf kenna jechuudha. Fakkeenyaaf jecha dheeraa jedhu kana haa fudhannu. Inni kun dheeraa jedha. Jecha dheeraa jedhudha. Asitti yoo fudhanne dubbachiistuuwwan wal fakkaataa lamatu barreeffame jechuudha. Isheen E, E si'a lama waan barreessineefu sagalee dheeraa dhee jedhu nuuf kenna. Asis gaafa dhufnu sagal dubbachiistuun lamatu barreeffame a a walitti raa jenna jechuudha. Gaafa walitti dubbisnu dheeraa dheeraa jedha jechuudha.